Akka tokko jedhanii bara. Hahimuu fi si hasheer godhus ajriin akka tokko qabdan. Inumaa fuutee faa nama biraan geessa. Namni hedduun hiriyoota kee Facebook irra share godhumaa sodaatta. Rakkoo maaltu sitti mudata, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya? Khayrii rabbi share si yaa godhu. Yoo achitti khayrii san share goote, nama biraan geesse, khasaaraan ati si mudattu tuni maali? Wooma tana qofa deebisaa mee deebisaa. Rakkoon nama kana mudattu maali? Khayrii takka yoo share godhe maaltu isa mudata? Dhiiroo, namaatu isa tuffatamoo, moo sheeka jaanii immoo, moo hojii dalagu jiru sanii fi wasaantu wajjin deemne? Abbaa kiyya, hulaa yoo dogongora kara kaaniin qabaattees, kara kanaan khayrii sun shareuma godhi. Khayrii share godhuu rabbi jazaa isin haa kafalu. Ooti jannata firdoosiin khayrii share godha. Oduu hoggaa dhageessan osoo kijibaa fi dhugaa addan baafanne, namuu share, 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 share achii fi achitti gara godha. Warri share gootan, rabbiin khayrii hunda share isin haa godhu. Ajirii nama harkatu rabbi isin haa godhu. Niyyaa rabbii qulqulleessaa share godha. Maaltu na naqe alaa keeyfii takka dhiisa. Histii jedhanii waan san maaltu na galchee jiin. Khayrii sheeka tokko, barsiisaa tokko, khayrii waan dabarsu nama tokko hoggaa share isaa godhu garte, Facebooka keetirra share godhi, hiriyoota kee fayyadi. Yookaan wannichi jala siisa ta'aniif hin jirtu sii galtee bu'aa irraa buufatanii biraan gahaa. Akkasii gaa eegallee rabbi sinaa milkeessu. Warra mana hidhaa jirullee rabbi nagaan baasee rabbi isaan haa galchu. Mee har'a wanni irraa dubbannu wal bira dhaabbachuun hawaasni maal jetti? Isa mata dureen maal jetti? Sadarkaa nama fayyaduu fi haajaa isaanii guutuun qabdu. Yaa maasha Allah, nama fayyaduutti yaaddee takka sadarkaa nama fayyaduun qabdu, haajaa nama gammachuu namarratti ol galchuu jechuu. Waan kanatti yaaddee takka nama gammachiisuu yaaddee takka nama biraa jechuu. Nama tokko kanuma miskiina tokko haa ta'u, ka miskiina hin ta'in haa ta'u, gammachiisuu yaaddee takka gammachuu irra ol naquu waan bareedaa nama gammachiisuun si galtee. Kan itti aanu akkasumatti obboleeyyan keenya kan gartee mana hidhaa keessa jiru sagalee haa taanu ija hundinuu tanuma keessatti ilaallata jechuudha. Share godha, rabbi khayrii share isin haa godhu. Si galtee duuba, obboleessa kiyya, na dhagaye. Jamiilun wallaahi hedduu bareeda. Akkamtu bareeda? Wanni hedduu bareedu an tudkhila suruur. Nama tokkorra gammachuu ol naquun akkamin bareeda? Hoggaa nama tokko khaliqii namaarra jirtu taate irraa kafalte dandeessee, ka kiraan namaa kiraan irra jirtu irraa kiraa san kafalte, si galtee, ka waan nyaatu hin qabne nyaata san kenniteef, ka waan uffatu hin qabne uffata bitteef, yaa maashaa Allah, khaliqii irraa qabdu tokko yoo inni kafaluu hin dandeenye nama rakkataa dadhabaa ta'e dhiifama gooteef, yaa maashaa Allah, si galtee, aboo gammachuu namarratti ol naquu tana qofaa miti bar. Warra bultii jaaruu feetu silaa dubartii fi dhiirtinis, dubartiinis haatee ta bultii qabdu, dubartii kasii ta bultii hin qabne bultii ilaaltee fi bultii jaarsisiifte, histii godhu baattee, aboo tana ta meeqa heerumte, aboo tana ta maal taate jettee, ka silaa hulaa isii dadhabullee hulaatti cufuu dhiiftee silaa akkasi bira dhaabbatte. Dhiirtinis kun anaan male jechuu, tun anaan malte jechuu dhiisee, saahiba isaa tokko kan gartee bultii hin qabne bultii itti godhe. Kara hundaan silaa namni kasi gammachuu walitti ol naqe, yaa maasha Allah, dubbiin hedduudha bareeddi. Duuba alal quluubi al-aakhariin, qalbii nama biraarra gammachuu ol naquun tun, nama gammachiisuun, musaa'adaa nama gartee mana hidhaa keessa jiru hawaan nyaatu hin qabne waa bittee bira dhaabbachuun, biyya tee keessa rakkataa tokko gargaaruun, bakka deemtu miskiina homaa hin qabne tokko gammachuu bira Allah bira dhaabbachuun nama gammachuu qabu. وتكفيك wanni ga'u دعوة صادقة من شخص، يا الله، محتاج يسعدك الله بها. Du'aayii takkittii gartee laal, hoggaa ati haajaa gooteef barati waan laaftu si fakkaatteemi nama tokko bira dhaabbachuu. Amma fakkeenyaaf warra gartee nashiidaa baasu haa ta'u, YouTube kana guddisaaf hoggaa isiniin jaan, bira dhaabbadhaa, share godhaa akkana jan, waan laaftu si fakkaatti. Nama rakkataa tokko, nama tokko hoggaa gargaarte, wanni siif ge'u du'aayin takkittiin inni harka ol qabee rabbi sii kadhatu sanuu siif geessiya. Sii gammachuutti wal nayite kam fuutee isaa quban qabne haloo hoggaa jee isaa rakkoo keessa jiru dhageessee qarshii takka ergitee fi kanniteef, hooma xiqqoo takka bar, waan sirraa homaan hirrifne takka harka ol qabee booye. Wallaahi namni keessaafuu namni biyya teenya keessaa tokko. Namni rakkate keessaafuu wallaahi biyya fedhe haa jiraatu, namni rakkate oggaati rakkoo isaa san bira dhaabbate mimmaan boo'ee du'aa isii godha. Haa rakkateen baanaan haa quufa jiru gargaari siin hin jenne. Nama rakkate hoggaa gargaarti boo'ee du'aa isii godhaan siin jessi duwwatti ati quban qabdu harka wal qabee aboo rabbiin akkana gammachiifte si haa gammachiisu jee. Du'aayii boo'ee sii godhaan siin jee. Si galtee akkana du'aayii sii godha jechuudha. Maaliif sababaa sanii rabbi si gammachiisa hin beeytu. Siif galtee wakamaa fil hadiis akkuma rasuulli odeesse sallallahu alaihi wasallam wa khayru naas caalaan nama dila miliyaara gartee addunyaarra yaa'u kana nama dila isin gartan kana miliyaara meeqa kana amma Itoophiyaa itti teenyaa nama 100,000 miliyoona 100 olii miti nama dila kana agartan kana hundarra caalaan nama anfa'uhum linnaasi kanuma namaaf bu'aa buusuun nama hundarra caala. Namni nama fayyadu namni akkasaa sadarkaa qabu hin jiru rabbi biratti. Yaa maashaa Allah maaliif nama fayyadu hin taane bu'aa namaa buusi baaqiyya. عندما تساعد إنسانا على قضاء حاجتي نما تكو حاجة خقبو حاجة أساسا قوتو دافف أقا برا دابتي حاجة أساسا أقا قوتيف فإنه يشعر بالأخوة ويقبل أمتي دقيمتي والمحبة جلالات تدقيما نمقا برا دابتي أبشير جتين متى راهيت برا دابتي وانت كيادين جتين سبرا جرى أقا جتين أقبل ما في جلالات تدقيما فيما بينكم وانس جدو جرسا. وقد قال صلى الله عليه وسلم كي رب رسول ربي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده دقيفر دبيا جايبا والذي نفسي بيدي إسلبون تيار كساجي تنكهد رحمن بانا بيكدو ربي ملك خاتون انتو سيقال خخد لا يؤمن أحدكم تكون كيسن إيمان قوتوه نمن حتى يحب لأخيه حمو بليسان جالتتي ما يحب لنفسه واللبسات فدو ميدا كيسي بدبي كان تكا واللبو تيتين فيتو نمان يوم فين نمن إيمان قوتون قبدو إيمان خير رودا واللبو تيتين فيتو أتمال فيت حكنا من سجر فيت akka namni si bira dhaabbatu feeta hara hundaan namni akka si gargaaru feeta garuu waan san namaan fedhu qabda jechuudha. Waan lubbuu teetiin hin feetu namaan hanqa feetu jechuudha. Si dhageemtee obboleessa kiyya. Mee si dhageemtee mee keessaafuu yaa hawaasa biyya Arabaa Suudii keessa jirtan wanni kun isin dhageemee takka mana hidhaa keessatti rakkachaa jiru bakka san buutee ilaaltee takka qachi keessatti hidhamee rakkachaa jiru sana eenyu hawaasa keeti. Nauma akka keetitti qoflee taphachaa ture. Nauma akka keetitti akkuma keetitti dalagachaa ture. Akkuma keetii isa mudate. Si galtee waan san anis bakka san yoon dhaqee ani har'a bakka isaa san jiraadde dhiiroo maaltu na dhagameette ilmoon achii kasitti rakkattu san ta dhukkubsattu san ilmuma akka teetii taati qabdu tana. Ilmoon tee bakka san bu'uun feetaa. Waan namaan hin feene waan lubbuu fiitiin hin feene namaanis hin fedhan. Si galtee obboleessi kee hoggaa rakkate dubartii yoo taate ati taarraan tana gartee dalagata jirtu nagee qabda hin qabamne tachi keessa qabamtee rakkachaa jirtu san obboleetuma ta'eeti akkuma keetii dalagachaa turte hin gadda mana bareedaa firaasha bareedaa rarrafaa turte mukayyafa shidattee nyaata bareedaa nyaattee waa meeqa jechuu si galtee maaliif sagalee ta'uufii dhabde boru bakka wanni sun isii yoo na mudatte kamii ibiddi namarra bu'ee gubaa jan ifirra deebifnee ilaaluu qabna jechuu kana qofaa miti nama tokko rakkatee rakkataa gargaara janii gugaa gallakkisan maaliif sitti hin dhagayamne si galtee haanu dhagayamu jechuu waan namni amane hoggaa jaan nama waan ifiin fedhu namaan fedhu sanii jaan booduwwa haaya سعادة لا تضاهيها سعادة جمتشون أكا جمتشو سني هنجرتو تجمتشون برا تجرتيف كسنك التويتو هنجرتو أكم توراف عندما تكون سببا في سعادة الآخرين يرو غرتي أكا نمني برا جمدو تاتي جمتشون أما برا كاركتو يادي جمتشون أكا تنانو منجرتو نماف جمتشو يادو جتشو بر سيقالتي if dhimitee nama gammachiisu jechu booda ma jechuun kana akkana dalagaa ture uummanni akkana nama gammachiisi obboleen kee hunda rakkataa hunda bira dhaabbadhu haajama histii tana ofirraa haqime. Hestiin tun bu'aa namaan qabdu. Hestiin rabbii wal nama dhoorkiti. Aboodhee jala maal na galchee miti dantaa isaaniiti wuyi. Yaa akhi akkas hin jiin. Harakkatees dantaa isaati hin jiin. Ati kanarra qabeenya qabu boru sirraa deema atiis. Fayyaa irra qabdu boru sirraa deema. Wallaahi wanni gartee isaan mudatu si mudachuun hin oolu jechuu. Si galtee? Tayyib asirratti wayii yaadadde. Osoon gartee jecha kanan xumurre qissaa ajaa'ibaa takka namni tokko himee jechuu waan isa mudate irraa waan ajaa'ibaa isa mudate ni beektanii dubbiillee wajji deemu baattu waan ajaa'ibaa isa mudate. Dalagaa irraa hin ba'ee deemaa jee lammii biyya Suudii tana. Dalagaa irraa ba'eeti gala deemu jira. Waan ajaa'ibaati mee dhaggeeffadhu. Nama gartee hidhametti ni kofalta, nama gartee rakkate ni kofalta, waa hundaa si mudataa mee dhagaye. Dalagaa irraa hin gala deemu jira jee uffatee uffata boonaa deemu jira. Kana tokko marmiila bala zubaalaa wanniidhaa gartee gushaashatti guuran kana laaku jira. Dhaabbatee kana guuru jira laaku jira waa keessa. Aboo qalbii isaa keessatti jiboo kun maal akkana waa lallaaqasa. Maali kuni? Maal akkanaas yoo waa lallaaqa je'eeti tuffatee bira kute. Nama tuffachuu tana waan laaftu seete ati. Hoggaa nama tokko rakkataa garte tuffachuun, hoggaa nama tokko garte nama tuffachuun dubbii laaftu hin se'in. Qalbii keessattiin tuffadhee jee afaan isaatiin himaa. Qalbuma keessatti tuffateeti gale. Hoggaa gale nyaata nyaatan. Dalayduu bira jira wajji nyaatan. Dhiiraan baana dalayduu hoggaan jiru ka wajji nyaatan. Foo dalayduun kun wali qabeeti qulfii fi waan achi jira hunda fuudhee marmiiluma zubaalaa sanit darbe. Qulfii kan achi keessa jirtu quban qabu. Qulfii waa hundaa bakka dalagaa waa hunda achi keessa jirtu fuudhee darbe. Mana keessa yaadadheetiin qulfii barbaadee dhabee jee. Achi fiigee as fiigee qulfii barbaadee dhabee jee bakka tana kuttee. Akkasittiin qaxab jee achi jiraachuun oltu jee dhaqee haadhee akkuma gurbaan sanitti haadhutti haadhee ifirra gannaqee akkuma inni ifirra gannaqu sanitti qulfii sana harkadhee deemee jee osoon turin na dhaqqabdee jee. Hoggaa nama tuffattu kana sitti waan laaftu seet abbaa kiyya. Dubbiin jabduudha. Dubbiin jabduudha naman ajaa'ibin namatti hin dhaadatin ilma namaa rahmata godhiif kajallate gwa gartees dhaadattee olii gadi hin fifiigin abbaa kiyya. Alhamdulillah ji nama zinaan mokkorame gwa gartees intin koflin alhamdulillah ji rabbi na qajeelche. Sii galtee bakka isaa rabbi nan mudin ji. Sii galtee abbaa kiyya hedduu namatti nama dhaadanna nuti. Namni har'a mana hidhaa keessatti rakkachaa jiru kunis hin dhaadatin. Wallaahi waraqaa yoo qabaattees hin dhaadatin. Iqaamaa yoo qabaatte sirraa baddeeti bakka san seenuu ta'isa. Hin dhaadatin rabbi isaan haa baasu ji. Qabaattu qabeenyaan bira dhaabbadhu dhabdu du'aayin bira dhaabbadhu alhamdulillaahi ji. Ka bakka san nannaqin. Sii galtee obboleessa kiyya. Du'a indama takuunu hoggaa gammachuu namarratti ol naytu. Hoggaa nama gammachiiftu. Namaaf gammachuu nama fidu hoggaa taati yaa maashaallah. Yaa maashaallah. Meeqaa jira namni nafsii warruma ja'u sanirraa rabbi sin godhin. Warra ajaa'ibaatii jira. Ana malee namni biraa ka jiru. Dhiirarraa meeqaa jira hoggaa dubartii bareedduu takka arke lama qaba yookaan sadii qaba bara ajaa'ibeetta hoggaa arke tun anaan malte homa ja'a. Si galtee anaan malte isaan hin malle bara afur godhachuu deema. Si galtee nama saniin hin malle anaan malte na biran kutin inumaa maal haasawani beektaa suni nama badaadha nama akkasiiti yoo ati gartee ka ergattullee taatiif nama akkasiiti nama badaadha hojiinsaa tana yoo dubartii taate yoo bar nama ajaa'ibaati jira ka jaarsa qabdu kasii kun aboo tuni maal akka namni kun nama gaariidha isiin akka nama kanan harkanne wii maaliif yaa akhi la harkachuu hin qabdu. As garagalteeti tuni fokkottu tuni kana amalli isii fokkottu hojiin isii badduudha wanni isiin dalaydu kana yaa ilma namaa kana way hammeenya keessa. Si galtee dalagaa yoo taate hoo kuni dalagaan beeku bakka san hunda anummaa na harkadhuu ja hin ta'in nama kanarraa. Nama akkanaan ta'in yoo namni tokko maallaqa harkate yoo tokko makiinaa bitate yoo tokko mana ijaarrate inni du'ee warra kanarraa hin ta'in jechuudha. Du'a namni gammachuu namarra ol naqu kuni kan nama gammachiisu kuni ajiriin isaa min Allaahi rabbi irraa harkata. Waan dalaydu rabbi jecha dalag. Qarshii guwaa gargaartu rabbi jecha. Yoo nama gargaarti waa hunda rabbi jecha jechuudha. والتوفيق في الدنيا الدنيا تيس ربي سي وفق نمل كوت جتشو. قال صلى الله عليه وسلم ارجم ربي أكيد إن من أحب الأعمال إلى الله قرا قوري فودي يو قري خير خير سواجراتا. Rasuulli kaje sallallahu alaihi wasallam dhaggeeffadhu. Inna min ahabbil a'maal, irra caaltuun dalagaadha, irra bareedduun dalagaadha, ta Rabbi bira sadarkaa qabdu, ta Rabbi bira jaalala qabdu, ta Rabbi bira fudhatama qabdu. Allahu akbar. Dalagaan bareedduun suni maali jennaan, idkhaalu suruuri alaa qalbi almu'min, gammachuu qalbii mu'minaa takka irratti ol naquudha. Nama mu'minaa tokko irratti gammachuu ol naquudha. Waan yufarrija anhu ghamme, ghammii isaa katti jiru san irraa hiikuudha, rakkoo irraa furuudha, bira dhaabbachuudha jechuu. Yaa maashaallah. Aw yaqdii anhu daynan, yookaa liqii irra jirtu irraa kafalta. Aw yuxiimahu min juu'in, yookaa beelatti jirtu nyaachifta isaa beelawa. Su'ila ta'i gartee, su'ila al-imaam Maalik, gaafatamee, ayyul a'maali, dalagaa irraa tam jaalatte janiin. Faqaala idkhaalu suruuri ala almuslimiin, muslima irratti gammachuu ol naquun jaaladhaa jee. Maaliif gammachuu ol hin naqne muslima irratti? Maaliif akkana hin taane nuti? Si galtee, ummanni kana jaalataa ture jechuun. Wa ana nazartu nafsii, duwa lubbuu tiyyarra qodhaa godheetiin jira jee imaam Maalikii Jaabar. Ufarriju kurubaati almuslimiin, rakkoo muslima jirturraa furuu irratti if qabeetiin jiraa jee. Maa rakkoo walirraa hin furre nuti? Yoo haajamne liqii waliin kanninu, wal biran dhaabbannu, waliin nyaachifnu, waliin obaafnu, histiin maali? Maaliif histii goona? Ajrii tanan feetu hawaasni? Maaliif waliin jaalanne hawaasni kanatti? Ollaan ollaa maan gargaarre? Rahimni rahima maan gargaarre? Dhabaan dhabaa maan kan qabu kan qabne maaliif hin gargaarre? Xiqqoo qabdu wal bira dhaabbadhu, fuula bareedaadhaan, yaa akhi, sossoha, wal cinaa dhaabbadhaa jechuu. Akkana faqad akhlis niyya, wallahi niyyuma tolfadhu, waan dalaydu keessatti niyyaa qofa qulqulleeffadhu. Sata'tiika almathuuba, ajriin akkana fiigaa si dhufti ati niyyaa tolfannaan. Wallahi immoo waan laaftu seetaami. Amma mana hidhaa keessatti warra rakkachaa jiru kana sagaluma ta'uuf viidiyoo takka share gootaati, du'aa'ii bareedduu takka gootaaf, wallahi siin jee, dacha sii dhufti, ajriin fiigaa. Waan laafeen sayin nama rakkate, nama islaamaati bar. Warri kanan rakkachaa jiru kun, ka ilmoon isaanii rakkachaa jirtu, ka isaan waan nyaatan nyaanni isaanii hin qabne, kan waan irra rafan hin qabne, kan oowwii waan biraatti jiru, yoo fedhan gartee qabban ajaa'ibaatti dabalan. Si galtee, keessaafuu dubartiin waan dubartii mudatu ni beeyta. Keessaafuu dubartiin baati baatitti waan itti dhufaatis ni beeyta, waan isii mudatus ni beeyta jechuudha. Waan isin mudatu ni beeyta. Tachi keessaa rakkattu sun obboleettii ta'e hoggaa taate, maaliif du'aa hin gooneef? Sii wajji dhalachuu baattus waa lama wajji qabda. Ama islaama oromummaa wajji qabda. Mee sii galtee, waan kanaaf du'aayii godhiif. Qarshii qabaattee yoon gargaarre, yaa kee, rabbii kee kadhadhuufi, sagalee ta'eef jechuudha. Waa'uma sagalee walii tahaa. Si galtee, rabbiin isin haa gammachiisu. طيب، niyyaatee qulqulleeffadhu, ajriin siif dhufti. ويروى أن ابن عباس راوديفمه رضي الله عنه كان معتكفا في المسجد النبوي، مسجد غرتين مدينة اعتكاف تري. فجاء رجل يستعين بلا حاجة له، أبو حاجات كان قباتين وجه خي شيخ جين. ابن عباس isaa bargaa ramadaana keessa i'tikaafa taa'u jiru, masjida keessa taa'u jiru. Amire kayii jeenna, wajji haajaan qabaate, haajaa tiyya san naa wajji guutuu qabda. Yoo ati naa wajjin deemne, haajaan tiyya san hin taatu. Amma yoo walitti naafi namaa wal didee waliin nu araarsii yoo jette, nama tokkoon meeqa kafaltaa jaa. Barcaas biti gaa, hanqanaas ni kafalta, yoomiyaa tiyyaas ni kafalta. Yaa boo, subhaanallah, subhaanallah, waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaa! Yoo jaarsa jaartii wal didan, isa gama tokkorraa waa godhun malee manguddummaa nama jidduu seenuun jabdu. Waliin nama araarsuun laffe'ee moo hii eessa jirti boo? Warra rabbi rahmata godheef malee. Ummanni kana ture jechuun. Nama walii araarsuuf amma yoo dhaqee jidduu seene, amma hundan jawani, gariin yoo seene tolchu yoo dhufe, ibiddatti shidee kuta, ibiddatti qabsiise. Isiin faan xiqqoo bareennaan, khalaas, xiqqoo bareedina qabaannaan, ala duniyaa salaam jetteetuma biraa deemu kotteji. Guyyaa kaan isiin maaliif honsiin hin mallee dhaabbata, honsiin fakkaatuu dhaabbata. Ati bar nama akkanaati, ganaa gara isaa deebisu. Meeqa akkasii jaartii namaa niqaa godhate? Si galtee, duuba Abdallah ibn Abbaas kuni ka'ee gurbaa kana harka qabatee wajji deemee. فقالوا له كيف تخرج اعتكاف سي مدينة غيس جرت بوتا بكمتو مسجد رسول الله غيس جرت صلى الله عليه وسلم أكمي بات جنان. فقال كي يا عبد الله بن عباس لا نخرج في حاجة أخي حاجة أبليس غينا الراكب تكاف ديمي حاجة سنسا قوتوتو ها خير لي رنا تعالى من أن أعتكف في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا. مسجد رسول الله غيس باتي قوتو اعتكاف تاور خنا رنا تعالى قرشي مثلا رانفرن برشا في الدماليسي وجن ديموي اي سيرتي وني كنا yoo walitti araarsaa jaan asittis kijibaa sila shari'aan kijibaniif waa godhaa jan namni kana jechuudha. Haajaa obboleessaatiif akkana deemuun ni jirti. Hin jirtu namu warraan tana nafsii nafsii wama jedhu namootu maal na galchi kan jedhu jechuudha. Sirrii mi dubbiin abbaa kiyya. Akkas hin ta'in. Faarjuu hawaasa keenya wanni ani gartee kajeelu an nahrisa alayhaa bololleen hundi wal cinaa dhaabbannu hawaasni haa wal bira dhaabbannu waan dandeenyuun ها هندانو وحتى إن لم يكن صاحب الحاجة مقدرا. يعني نمتشي أتغرغار تسن نما غرتي غلطا بين اللي يوتي جچو نما تكو ما غرغار تجرا كان الرب الراركا تجرا أتي تولتي ولتي همتو سيدي بيسا نمني سني نما كسيلي أصوتي جچولال كان أتغرغار تغني نما غلطا بين تكون جرو kanuma yootti kanniti arrabuma irraa argattu kan ati asii gargaaru jirtu si duwwa deemee si arrabsa kamtuu ta'e haasawa kun kakkanaati tun takkanaati tun kakkanaati tun takkanaati jee namni ati bira dhaabbattu nama akkanaallee osoo ta'e jechuudha nama gartee nama arrabsuu jira bara kanallee osoo ta'e ati.